Taphattu. Jaruma kanaan itti fufi, Jimma dhiisi. Because namni biraan jiru koomentii jalaa nama eeguun sa'aatuma guddaa. Yaa gana akkas ta'e maal jechuun? Hawala seena hin barru. Ni maaliif naamni jedhamu? No, warruma kanneen itti fufi. Harargee warri jettan taphatamee jira. Arsiileen taphatamee jira. Wallaggalleen taphatamee, Shawaa taphatamee, Baaleen taphatamee. Jimma fi Iluu Oromoo. Jimma kun taa'ee nam tokko Itti dhiisi, shamarran Jimmaa bakka bu'aa taphadhaa bani. Kun qoy qoy qoy, nam tokko Itti dhiisi, Jimmaan bakka bu'aa hayi. Yaa haadha faatee fi Qo'a Arafaate mucattiin tun haa taphattu. Waan fiigaa waan jedhu. Haadha koo taphattu taphattu. Taphadhati bakka ijoollee Jimma. Waan kenneerra. Hundumtuu simaaf dheebota. Farda leenjisaa, hammannaa naga jechisaa, Nagaa jeelchisaa. Farda leenjisaa, farda leenjisaa, hammannaa naga jechisaa, naga jechisaa. Suuqii maabarraa, suuqii maabarraa, adaraa ruqii jaalalaa, Thank you guys. ruqii jaalalaa. Suuqii maabarraa, suuqii maabarraa, adaraa ruqii jaalalaa, ruqii jaalalaa. Jaalachuu jaalachaa nana bar. Gaafa baasii ga'ee nana. Jaalannoo jaalalaa nana bar. Arreerreerre waan. Abrahaam yoo seenee bakkee kana taphatu. Sinii boonnaa nana bar. Guyyaa rabbi jedhee nana. Erga waan jaalannee nana bar. Oduun akka fedhee nana. Gubannee maal walii ta'a. Oduun akka fedhee nana. Gubannee maal walii ta'a. Namni turee gaafni. Yoo qadaan kee ka'ee nana bar. Gidduu inni du'aa nana. Gubannee maal walii ta'a. Bakka buutee taphattee jirti. Jimma bakka buutee jechuudha. Walloo. Wallahi. Amsa waan lubbuudha namaani next bakka eegattila nan dadhabeera. Yaa wallahi dadhabdee jirti. Guys, bakka guyyaa biraatti fufnee hin qo'atu. So isaanis kuttee isinis ijoollee mana madaam. No, bakka Walloo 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 seensi, Walloo haa taphatan. Kottaa taphadhaa, iyyee tapha tokko. Iluun illee hin jira, Walloon illee. Walloo, Walloo kotta seenaa. Walloo kotta. barbaadu. Baay'ee lakkoofsa tokko barreessite ol seentee waan biraa asirra blocks godhu. Osoo barbaannu maaliif walnama jaalatti aannanii wajjin oolanaa wayii wayii wayii. Bakka hin jiran Walloon maal Akka goona? waan alaa giddiin ol seenanii godhata sila warri as keessa seenan. Walloon hin jiran. Wallahi ibsaa bira seenee. Bani bani ibsaa. Maal sii ban? Walloo bani kaa. Sirbiree as bahi. Ayyee. As baatee taphatta moo hin taphattu? In taphadha viidiyoo ergi. Kunnoo si ergeera ban. Ayyee. De 40% en moyenne par livraison. Maal taate Biraazil jennis? Wey! Bakishaachin. Mingaan bakka hin dadhabnu. Egaa bakka. Egaa dadhabdee jirta dhugaa. Kan dadhabee rangaha. Guys, hundumtuu keessanuu baay'ee thank you so much. Galatoomaa, ulfaadhaa. Olcha borro. Live Rambayi. Ballisii. Se ballisan taphattaa dhufte taphattaa? Boorana. Walloo dhabaman Booranni ni jiran jettee kan saatan. Next bor taphanna bannaa tamma dadhabeera. Dhabee jira, dhabee jira guys. Booru. Amma asumaan hundumti keessanuu thank you so much. Marti keessanuyyuu walumaa gala walitti qabee warra achi si bira jirullee, haadha seenaa, gaaddisee, aslii, waan ofii, hunduma keessanuu baay'ee takka naa galatooma. Waan kana akka yaada keenya qopheessuu keessaniif waa hedduu ifaajjanii kanaasumaan qabsiisee hedduu takka baay'ee takka naa galatooma family. Akkasuma warroonni asirraallee sababa networkiin xiqqoo xiqqoo naa naa bizu bizu naa isinit jedhee ture. Dhiifamaa nuuf kolchaa isiniin jedha. Walumatti qabee galatooma hundumti keessanuu baay'ee takka isin baay'ee takka isin kabajaa. Next time, inshallah, yeroo taanuuf kheyrii rabbi waliin nu haa deebisu isiniin jedha. Waan jettu qabda? Galatoomaa hundi keessanuu. Sister Gaaddisee Shankarii hedduu galatoomaa. Akkasuma obboleettii too waan ofii hedduu galatoomii. Itti aansuudhaan family TikTokii isin jechuun familydhaan, just familydha. Hedduu hedduu galatoomaa, hundi keessanuu nuuf jiraadha. Warri jaalattan hundi keessanuu isin jaallannu ture. Nagaan bulaa. Ulfaadhaa, isinillee galatooma. Hordoftoonni ibsaallee ibsaatis galatoomii taasisni kan jirtu qomee rabbi jedhina akka hin qabin. Galatooma, ulfaadhaa, ውድ አድማጮቻችን እና ተመልካቾቻችን hundi keessaniyyuu ulfaadhaa isin jedha. Warri hanga ammaatti nu hordofaa turtanii, akkasuma ililii irraa qabdanii hanga leencaatitti warri nu bira dhaabbataa turtanis galatooma. Irra caalaan Thank you so much. kennaa bichaa osoo hin taane asirratti jechuudha warri guddaan. Ilaalcha isin walii qabdanii, kabajaa isin walii qabdanii, jaalala isin walii qabdanii, akkasuma jaalala isin obboleeyyan lamaan kennaa kanaa qabdanii. Wanni guddaan sanii malee kennaa bichaa miti. Isaa kiyya wallaahi hedduu hedduu akka obboleessa kiyyaatti si jaaladha. Akka obboleessa kan keetii jechuudha. Dhugaa Rabbii waan irraa hir'ise kan qabu. Mafiyaan ammoo haadha guyyaa rakkooti. Obboleessi kiyyallee kanarra xiqqootillee gorsituu kiyyallee waa hundaan na dhiyaatti. Kunisitti hin xiqqaata. I don't know maal akka jedhee isin ibsu hin beeku. Isin lachuu wallaahi hedduu isin jaaladha. Rabbiin waliin isin haa ga'u yeroo xiqqootti. Inshallah kaayoo dhuftuuti. Ana xiyyaarri Ameerikaallee naa muramee jiraate gaafa dhuftu seenu kaafeen kiyya waan shakkii qabu natti. Oh my goodness. Inshallah, inshallah. Rabbi khairii haa godhu maraafu galatooma. Wallahi galatooma. Keessattuu haadha seenaa baay'ee takka galatooma wallahi. Hedduu takka. Jecha hin qabuuf. Innaa Gaaddisee akkasuma Aslii. Qaxxiloo dammoo ittaanee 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 yaa waan ofii galatooma illee. Yaa waan ofii koo. Waan si jaaladhu akkasii godhanii beektaatiyyuu. Mafiyaan tokkoffaa na baafte. Yaa nama birallee tokkoffaa akka baatuun beektaa miree gisee maraa. Olga kiyya nan gitu bar keekii keekii hin muru isiin ibsa waliin nyaadhannaan uummanni aaree deemee ambichaan biratti hafee olga kiyya. Akka tan sii lolaa jiru nagartu keekii itti kennii seeraan bakkee haa nyaattu. Bar walakkaa ormuudhaan nyaadhe bar haati seenaa faatiin rafte yoo tana hirriba. Bosh baga nyaatte akkana bosh heenu. Olga kiyya Akka kiyya nyaattaa bar ee nyaadha silaa achi jiraadhe na dhukkeen tarara. Bar amma beektaa dhiqoo sii qadhoo waan ta'eef bilaasha pirootiinii naqaadha fayyadu. Yaa deebisuu qabda qaama wallahi. Kallee waan hin jennu. Maaltu beektu? Waan laguu warra urgeenjite. Dastii nama galchina amma gastii yoo nama galchina. Bakka ani Innaa galatooma asumaan nama hunda gadhu. Mina Mina go my brother from another mother. Thanks so much, bro. Galatoomi. Jechuu barbaada asumaan. Hundi keessanuu warri kan. Marti keessanuu family warri taphtaa. Eh? Gaaddisee follow godhi, follow kan jiru gaaddiseedha. Kan maal jedhu? Boru isinirraa kafalannaa ta'etti la. Wanti gaddeemu. Keekii garuu kana hambisaa fi keekii fixxanii mi'oon osoo nyaatin deemte akkasitti faajjee yoo isin taran gootan. Kunuutii feenuu koo kan jiru argite? Deebisee argeera. Gaaddiseedha. Jechuun obboleettii kootii haa gaafa xiqqisoo yoon akka tasaa badeefaa magaalaa kana keessa isiifaa. Ishii. Warroota hedduu jira. Warroota maqaan dhahiin isa achumaan akkasumatti galatoomaa. Ibsaa, ibsaa. Ashaangulliitii koo fuutee deemaa jirti bara. Haara isheeti. Ta duraan kenniif sana akka kami kenna taphate. Xiqqisoo wal guddamee deemna asuma. Ilkee eenyu akka cabuun beeku garuu nu obsa. Naa family kii hundumti keessanuu thank you so much. Suwi salaata isin jedha. Namoota hedduu jira dhugaa warra maqaan dhahinii. Isin jedha namoota hedduu hedduu akka just isaanuuf beekanii galatooma wallahi laziim, thank you so much, baay'ee isin jaalannaa, baay'ee isin kabajna. Maakisha ashaangulliitii indee indee akkamiin kennite? Kunoo irraa fudhadhee gaa akkana ree hayi. Warra hagaan dhufuuf kana si erge malee akkamitti ashaangulliitii qaastee deemti ishiin? Waan aangolee irraa fudhadhee nagarree badde olu taaleetiin gad deebi'ee daftee fiddee as keessee bara. Oolumaan utaaleen tunneen illeedha. Bakka baga irraa fuuti. Taan kennii yoo barbaachisaa ta'e. Ta biraa sii finna waan ofii. Waan ofii ta biraa sii finna si hin kannain. Ziizoon ta wayii erguu edda. Laalaan kennaa ziizoon barbaadu lakkisanii kan argitu dadhabee jira jedhaa bar ibsa follow deebisii. Innante tooppituu kana follow goosisii, ibsa obboleessa keeti baay'ee si jaalata, tooppituu light green kana follow goosisii nama jiru kun. Light green garuu kana. Kunootii tana kanneen. Guys, follow godha. Follow tolchaa Light Green kee. Akkatti bareeddu laal. Afuratu. Maashaallah, hin bareeddi tunillee, sunillee hin bareeddi. Garuu maal si fakkaate, waan ofii ta nama jaalattu irraa argatee fi sun garagara. Mikniyaatuma amma isin laal, waan ofii san keessatti foolii kiyya laalti, san keessa na laalti. Irra caalaa as keessa jira fooliin kee. Baay'ee haga nama raamiti tun as keessa argaa jira. Abshir. Lachuu hammattu, rakkoon hin jiru. Hunda. Hedduun jaalladha ashaangullitti, guys. Anuu bakka maqaa kan keetiif jaalataa jira, wallaahi ashaangullitti kana baay'ee hin jaaladhu. Wallaahi ziizoo bitee si erguu qaba. Ziizoo. Wallaahi bitiif. Maqaa makiitiif jecha jaalataa jira. Maqaa makiitiif jecha bara Arsenaal deeggare. Ashaangulliiti. Arsenaal sun naa jecha deeggartii bara. Arsenaal bar maqaa makiitiif jecha deeggaree baran. Arsenaaliini. Tapha kilaba Arsenaal maqaa. Boru Chelsea waliin qabna. Wallaahi hin deemna. Ibsa, maal qabsiise? Boru Chelsea ni mo'atti. Chelsea maal, Arsenaal? Arsenaal ni mo'atti. Leenca qabsiiseera. Wallaa. Wallaahi. Leenca qabsiisne mana. Isin lachuu dhuftanii yoo Chelsea injifatte. Isin lachuu dhuftanii buustan. Ati maal qabsiista? Nam lamaan hin goddaamnu. Hin sodaatin. No, Chelsea amma 4-0 baasee. Makiinaa qabsiise kalaasatti. Ciao Chelsea tajaajila. Saba kaaseera, hin qabsiisu. Oi, ciao Chelsea tajaajila adiinsan isaa. Ciao Chelsea jedhanii isa. Hin qabsiisu, nagaatti bula, hin qabsiisu. Hin ta'a. Maaliif? Hin sodaatin. Hin sodaatin, ni qabsiisa. Kilaba deeggaruu miti kaa, yoo amma fakkeenyaaf Siitii sun yoo ta'e injifatamullee yoo nyaatamillee garaa na nyaatu si galee. Light Green kana follow godhaani, guys, hundi keessanii. Yaa, follow godhani. Thank you. Kanaafuu Light. Siitii waliin waan hin taaneef, yoo isiin Liivarpuuliif Siitii waliin faa taphatte hin qabsiisa. Shinoo qabsiisi haa, ibsa qabsiisi, maa maa sodaatte? Paaris Paaris kenna, qabsiisi Paaris. Amma makiinaa diimtuu diimtuu walitti garagaratti isinii kenna, isin dammoo goorillaa naa kennita, walitti ta'a. Gorilla akkamii walitti kenna? Wali 15 buustanii kennitan ree, maal? An Qurxummii sii kennina, qurxummii, qurxummii kun 15 shan. Isa kun farda kumshi 15 sanii sii kan. Farda. Atillee. Ati hoo? Anillee yaa'u isin lachuu makiina makiina isinii kenna. Rakkoo qabu, nuti Arsenaaliif manaa hin qabsiisanii mo'an. An takka Arsenaal ni mootu jee nyaadhamee. Leengaddaa walla doolaara 200 qabsiisee kan acha baane. Hin sodaatin, hin jibbu. Wallaa waan fedhe qabsiisa. Na qarqaran ta'uu nagu. Yaa, takka illee an qabsiisee nyaadhamee. Nagguun sila deeggara Arsenaaliitiin miti lala. Na qarqaaraa koo, isin na qarqaaruuf waan fedhe qabsiisnaan jedhaara. Isin waliin buustanii. Wanta bitee kanneen fi bar. Ukkota Arsenaalii bara akkamitti Arsenaalii irra duula baneenni. Goorillaa. Goorillaan isin bira hin jiru, reeftara waan dhufeetu goorillaan buusne maa. Maali? Gorillaa garagara laali. si ani naa mire? Garagara si kan naa bar walitti akkamitti na reebsaayyee, gorillaan bar qixuma leencaati bar. Okkoo qixuma leencaatii miree, waliin buustanii an goorillaa san fedha, goorillaa naa buustan. Walitti buusne duuba. Akkamiin walitti buusan? Eessaa walitti buusan? Ah, maallaqa walitti buusne moo? Eega. Wayi, maal akkasii biyya keessa hin jiru. Wanni isiin farda, farda isiin kennaa. Meedaan eessa, guys? Isiin qurxummii. Ati maal, meedaan eessaa? Meedaan ka Arsenaal ka inshaallah. Bakka isin keessaa namni tokko haa buusu, isin walirraa fudhattan dhumatti. Maal nagaya? Gubbaa gubbaa shira nurratti qabe. Nu akkasii miti. Nu ati maal rakkate? An farda sii kennaa, isiin immoo qurxummii waa 15,000 sii kenniti. Kalas, ati doolaara dhibba laal, doolaara 200 naa kenni. Gorilla yookaan gorilla buusaa fe'a. Arsenaal meedaan. Akkasuma gorillaan laal doolaara gorillaan doolaara 400 gar 340. Bakka rakkoon nuti doolaara. Tokkuma sasseemaas leencaan. Taanee uumaa rakkoon Kalas, doolaara 200 naa kenniti yookaan doolaara 200 kennaa. Anaatu buusaa, ati naa kenniti. Yookiin asiitu buusaa, sii kenna. Don't worry. Ati garuu mana keenyatti nuti tattaa'u jiru dhufteeti. Man makiinaan Kuma diimtuun 10 itti 10 qabe. Hafu silaa makiinaan ni xiqqaata. No, kakuma An adda si shanii. qabsiisaa jira, maal taatan? An nama lama adda qabsiisaa jira. Nullee dhiifamaa kooyina koo shan shan nu caala. Girgirii dhiisaa, kirkirii dhiisaa, yoo qabsiistan qabsiisaa yookaan yoo isin hin taane baa. Biraazil buusu. 10,000 Biraazil. 10,000 10,000 haa ta'u ree. Biraazil. 8,000. Biraazil, Biraazil buusu. Siidaa Biraazilii. Adda ambar nama lama adda qabsiisaa jira. Namni lamaa 30,000 kennaa jira. Ati bikka nama tokko taateef 20,000 bichaa baafta. Bar kooyina 20,000 qofa. Doolaara 200 bichaa baafta. Nuti ammoo Stamford Bridge, Chelsea qabsiisa hayyee. Khalaas. Okay. Laal, ammas biratti achaa ba'anii irratti osoo hin tahin ni moona irratti qabsiisna. Ee, bakka kalaas. Achaa yoo banni hafa kaa. Dhaggeeffadhu, viidiyoo achaa Bina bu'u. baay'ee nu lachuu waliin nyaannu hojii. Nu lameen tokko waliin nyaatu jechuudha. Tokko yoo mo'ate qofa wal nyaata. Dhagee, hin sodaatin, takka Arsenaal qabsiisee nyaalamne hin beeknu. Gisee hundi yookiin achaa bane yookiin ni moona. Dammoo Cheelsiin hin garafne jechuudha. Cheelsiin ni sodaatti. Dhageettan, makiinaa isinii gara dhumate nagaatti. Yalla, baay'ee. Ba'an irraa. Hin sodaatte? Laa. Viva Chelsea laale. Baale. Makii yoo nyaatame si dhufee makiinaa takka waan bira buuta. Durbaa Chelsea jedhama. Guys, waliin bakka boru wal agarraa. Namarraa post godhuu eegallaayyee. Tiimii walii qabanne. Nama. Rakkoo hin qabu. Good luck, Chelsea. Good luck, Chelsea. London is blue. Blue forever. Bor. Warri mana ibsaa hundi isaa Chelsea deeggara. Arsenal forever. Nama tokko Arsenaal jiru hin argine. Chelsea jedhan kun marti siituu waan ofii ati waan laaltu bar. Maal? Koomentiidhaaf jijjiirte moo? Akkan an gara waan dhaggeeffadhu Arsenaal gisee taphatu. Garaa onni waliin deeggara, waan akkanaan isin fedhu, waan akkanaa manaa waliin qabsiisan Arsenaal irratti yaa'e. Waan ofii girri girri al jala laaltee qabsiisti laga. Mee Arsenaal. Guys, Arsenal, Arsenal forever. Mee ijoolleen Arsenaal hay warri mana ibsaa hundi Chelsea, a'uuzu billah. Nuti rafaa jirarree, boru tapha guddaa waan qabnuuf. Wallah. Kanaaf Hin sodaatin. Waan ofii goon sodaatini. Biyya kakubaa. Ililii darbaa jiran. Chelsea, Chelsea, Farse waan ofii Chelsea dha. London is blue dha wanni. Dhaggeeffadhu kana. Guutamaa maal deeggarta, guutamaa? Afuritti galchee. Arsenaal guutamaan Arsenaal. Chelsea tana jechuun akka barshuu akka wanni abdurree itti taphanne shan. Shan itti galchee. Asiin jira moo? Ee, zeeroo. Yaa okkoo sun katare ammaaf sun tokkoo miti bara. Naamani himoona. Kalaas bakka. Haa ta'u. Kenna Chelsea Arsenaal deeggara kun guutamaan. Kalaas bakka, guutamaan Arsenaal taanaan kalaas isaa waliin fuuldurri. Haa, guutamaan Arsenaal kaa'ee. Guutamaan Arsenaal taanaan kalaas fuuldurri kiyya Maal ifa. rakkoo qabaree anillee kun ijoollee baay'ee jira warri Chelsea, Chelsea waliin fuuldurri kenna ifa. An Siitii ta'ee Chelsea irra qabsiise reebu. Balaan isiniif buute. Kalaas bakka. Sadii galchina. No, afur galchina, afur. Arsenaal fuudhee bari. Raajii. Sirii Arsenaal kun olaanu wannoon inni raajiin inni Arsenaal. Arsenaal biyya jira? Kalaas. Bakka ibsaa bai. Thank you so much. Ishii galatoomi waa maraafuu. Okay, ishii qaalii kiyya baay'ee isinitti haa. Isumatti keessanuu. Thank you. Na guys, good night. Hunduma keessan walitti qabee thank you so much. Down down Arsenal. Chelsea forever. Good night. See you tomorrow.